Maa boottani? Koottaa mee achoo. Hin boo'inaa, homaa miti. Achuma dhaabbadhaallee dubbadha, homaa miti. Maal, eenyu jedhamtan mee? Moomina Abdii jedhamtani? Mee maaltu isin boochisa? Garaa keessan keessa maaltu isin hidhame? Gurbaa kiyya diinni narraa ajjeese, asitti kunoo dirree kana qorqorroo. Erga buqqaatanii Eega ayyuuttan buqqaanee kololoo kaane narraa ajjeese. Asitti? Asitti narraa ajjeese. Eenyu jedhama maqaan isaa? Sahanoo Kadiir Boru jedhanii. Ilma qabaa? Hin qabu, anatu dhalee bara. Ijoollee. Abbaan isaa eessa jira amma? Barma jira. Akkasi? Eh. Rabbi isaa araaramu. Mee mootummaa kanas ta'e uummata Oromootiin maal akka isinii godhu barbaadda? Akka isin nu gootan maraa hin faana. Amma bakkee mana keessan kan irraa buqqaatanii dhuftan san Sumaalee keessa jira? Mana kiyya ka laga hiddaa amuyyuu kololoo. Ka qorqoorroo hulaa afuritti jaara. San keechaa na baasee armatti na fide. Horii keessanoo gaala haa ta'u Maraa re'ee, isa qaba. waan hundaa isa fudhate. Isa Isin fudhate. maal fudhattanii dhuftan gaaf dhuftan achirra? Achirraa moo haga horii haqa afurii shanii kana waan hamni qabnu waggaa sanin bahannee. Waan Rabbi nu Amma achitti hawwiin keessan asitti hafuudha moo biyya teessanii galtanii mana keessanii deebi'uudha? Mana keenyatti gallee, uummanni nu galchee mana keenyatti galuu barbaada. Mana keessanii galuu barbaadanii jechuudha. Hayyee, nullee waan dandeenyu hunda dhaamsa isinii dabarsina. Hanka dandeenneen immoo akka mootummaan kanaa fi uummanni Oromoos cinaa keessan dhaabbatee mana keessanitti isin deebisuun goonaa. Ilma keessanii Rabbi isaa araaramu. Du'aayii kadhadhaa fi yoo qabaattan sadaqadhaati, Rabbi jannatal firdawsiin isaa haa gammachiisu. Mee dubartiin biraa. Ayyo. Mee namni dubbisuu Ana ol kaa'u. Eshi. Maqaan keessan eenyu? Kaamila. Kaamila eenyuuti? Abdul Beek. Mee rakkinni isin keessa jirtan asitti waan nyaattan haa ta'u, waan dhugdan haa ta'u, mana yaalaa gahaa qabdani? Akka gaarii jiraanuma Oromoon teenya numaa goote. Numa qabna. Qabeenya haalaan nu gargaarte. Haa taatu immoo wanni nu dandaya biyya mateen. Biyyuma Lafuma teenya, teen. Lafuma teen. Qabeenyi keenya kakalee qabnu arti jiru. Qabeenyi haga fedhan yoo nu godhan qabeenyi kun nu danda'uu hin qabu. Qabeenyi nu dandayu hoo ka biyyee teennaa. Qabeenyi nuti jiraannee namni maraa qabeenya keenya guututti beekee argu qabeenyi keenya san. Nu qabeenyuma keenya santu odoo keenya artuma santu irra. Hawwiin keessan guddaa manuma keessan ka ofii ijaarrattan, oorruma teessan ta ofii dalagattan, gaaluma keessan sa ofii horsiifattan sanit galuu barbaaddanii jechuudha. Xaama bareeda haa asiinuu kennan, inni xaama bareeda duraan artii sooranu sanuu qaba. Gahaa mitii jechuun wanti isinii godhan uuma ofii harka keessaniin dalagattanii. Ifaaje mateenna san gartee waan inni godhiin taasii tun tama Oromiyyaan teenna nu goote bareedduu isillee nu goote. Qabeenyi keenna kanu itti jiraannee, ilmi keenna itti jiraatee, saani keenna itti jiraate kadhamnee irraa buqqaanee irraa kaan ka saani keenna amma haqni laafan sun dhabame ka garagallee nu nyaannu dhugnu nama fakkeenna oolu biyya mateenna san turuu nu danda'a. Tole, hayyee. Biyya mateenna san turuu qabeenya guddaa artitti irraa kaane, ka manaa artitti irraa kaane, ka damee artitti irraa kaane, ka lafaa artitti irraa kaane, qabeenyi keenya guddaan nuti jiraannu sanuma ka Qabeenya guddattu achi isin jalaa hafee jechuudha. Achitti nurraa. Maanguddoon as ture tokko mee fida. Mee isinillee kottaa dhaamsa dabarsadhaa. Eenyu jedhamtan mee isin, eessarraa buqqaatanii dhuftan? Nuyi bakki irraa buqqaane kololorraa buqqaane. Mee ilmaan keessanis haa ta'u yookaan intala teessan namni isinirraa du'e jira?